Ana irratti yeroo ta'u safuu miti. Ati dhiira waan taateef safuu miti. Dubara yoo ta'e immoo hin ta'u. Waa hedduu garagala waan ta'eef. Kan koo waa hedduun garagalu. Kan koos waan baay'ee garagala bara. Ayyaa amma naa kabiraaf. Gisee hunda adabbii irra wal lallaba qanaafsi. Adabbii adabbii bar namni na adabu nan adabdu bar nan adabamaa baraan bikka hedduuttis bikka hedduutti numan adabama garuu Oromoon gisee hedduu bikka hedduutti ni moo'ani gisee hedduu. Maaliif akka ta'e hin beekne hedduun adabamu bikka birattis adabbiin numan adaba bikka hedduutti bar numan adaba nama kana fuudhe. Okay, amma maal si adabamu si deemee waan barbaadde siif hin adabamu garuu waan bareedaa ta'u. Dafi ah fooxaan narra baddee jirti. It's okay, rakkoo hin qabu. Okay. Sirba እንትን sirba ragada Harargee ነው sirba. Maaliin itti banadha ree? Kareef sun gabbuseeti. Hin qabdu kan biraa? Hin qabu gaa silkii tokko itti seenuu hin jiraan. Bakka ati adabbiin beektu bar rakkoon kan keenya. Beek bakka shaaworii gali deemi. Laa ilaaha illallah boo shaaworii galee hin beeku. Bakka natti ulfaate. Isee Gochifni kee hojjedhu. Gochifni kee hojjedhu maaki. Maal jechuu? Maal jechuu? Gochifni kee beektu gochifni kee ispoortiin tamaaree mana timirtiitti. Maaki. Dhiisaa jedhaanii jechaa jiran bar. Lakki qixaatii naafuun qaxxaanii. Guxii nurraa hin iraarsinii sin jechaa jiran bar. Dhiisee ani uummata koof nan ajabama. Uummata koof nan ajama jama. Hin dadhabee baay'ee. Nin deemaa nin deemaa biyya feeteen takkaa. Nin deemaa nin deemaa biyya feeteen takkaa. Gaara feeteen bahaa laga feeteen cehaa. Deebisee arguudhaaf ija kee bareedaa. Si wajjin dabarsu jiruu keenya hundaa. Si wajjin dabarsu jiruu keenya hundaa. Dan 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 dan. Aduun seentee baatus waanuma Oh, aduun seentee baatus hin bareedu garuu. waanuma yaada. Guys, flowerii takka takka naa Adurree, adurree. Flowerii 16 barbaada, guys. Hundumti keessan flowerii takka takka naa kenna. Hundumti keessan flowerii takka takka warri qabdan. Flowerii 16 barbaada, guys. Hundumti keessan flowerii takka takka. Come on, let's go. Flowerii takka takka, guys. Come on, come on, flowerii takka takka. Flowerii takka takka. Na dhageenya. Alhamdulillah. Waan na dhageessan see bar. Osoo wal raacheetteen anchi. Naan dhageenya na dhagaanii see bar. Raacheettee waan taa'e. Naan dhageenya isi bakka alhamdulillah adurree. Wai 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 wai. Ara si dhageenyeerra. Raacheette. Gaafa natti aartu ishee reebda miti mana. Wallaahi laazim gama Harargeetti akkasuma jedhamee waan yaamamuuf lameenuu ni ja'ama. Adurrees ni ja'ama, isa sanis ni ja'ama. Sanumaaf hin jee malee waan biraati ni beeka. Ni irraanfadhee malee Arsitti waan biraati ni beeka garuu ni irraanfadhe. Ni beeka loqoda biyya Amma Baay'ee Oromoo qofaraa baay'ee. Laqoda Oromiyaa Oromoo, kutaa waan tokko Oromiyaa kutaa isinitti hima. 10 ni beekan. Oromoo adurreen kun ba'aa guddaa baattee Kan jiraatu. Booranaa Ba'aan kun kan gaafa hundaa alatti argeeyyuu naaf adurree gala. kana deemti. Garuu nin irraanfadhe. Maakii Sagalee na nin dhaga'i. irraanfadhe. Maakii na Malee akka waan akkanaa itti adii hin jenne abdiin na dhaga'i. yaada. Saniifuu dhiifama naaf godha. Na dhaga'i. Gaafa alatti artee ishee reebda miti mana keessatti. Maaliif yoo? Gaafa alatti artee ishee reebda mana keessatti. Jaamrii baa. Yaaroo. Jaalmarii boos. Amma gaafa qilleensa guyyaa gaafa dubartoota faana taphadhe. Jaalmarii garmaamu tola. Amma suura koo background irra godheeti. Aboonatti toltee gurbaa maaloo sinatti. Adabbii sirraa qabaa bar. Na qaxxaayi maal siif qaxxaamu qashti? Eessa iyyitaree? Asiranii maaliin itti bana? Kun kan hin gabbuufadhee qabu. Anchi akkasitti hin ta'in ana. Fuula kee akkasiin godhin. Fuula kee akkas deebisi as deebisi gad godhis fuula kee. Dees. Ana afaan yeroo haasoftu tokko sattariin sitti miira. Ati natti hin iyyin. Adabi nana qallaaliin adaba. Baalee malee Arsii miti maakii hayyee hayyee bareeddu ko. Suura koo background godhiiti. Aboonatti toltee gurbaa maaloo sinnatti toltee. Gisuma takkaati immoo akka gawwaan ta'in ka namuma gawwaa tokkotu jecha tokko gisee 100 deddeebisa. Maali takka namni natti tolte siin jeen beeku ana qofaa siin jee natti fakkaata. Gisee 100 gisee 100 maali yoo wayi. Gowwaa naan jette. Ee gawwaa sanuu gawwaa adal adal jechuun karra achi aane. Wadal. Dhiifama garuu wallaahi laazim dhiifama dhiifama garuu dhiifama garuu wallaahi dhiifama. Oromoo garuu argaa jirtu miti maal. Maali ati reefu gawwaa naan hin jenne? Ani hin jedhin akka gowwaan sin jedhe malee ati gowwaadha sin jedheeraan. Amma jechuun dhiifama garuu dhaggeeffadhu. Ee gawwaadhaati. Gis takka takka akka gawwaa maaliif guyyaa takka si afeeremi bakka qabadhu. Daggami. Qixaantiidha miti daggami. Ee gowwaa. Gowwaa isaa daganyaadhaan. Ani of ani of Isti wal argina hin daggamu jennaan atis gowwaadha akkuma. Ani gawwaadha. Hayyee bakka rakkoo miti. Gawwaa rakkoo miti. Hayyee ati araadaadha bar. Ay ani gowwaadha. Hayyee siif haa ta'u bakka. Gowwaadha. Wayi hunoo kanaafi bar. Ee gowwaadha. Amma laal adabbii sirraa qaba laalan. Akkuma qaxxaayi maakii maana maana cinqita basgiyaabeedha. Ani cinqii hin danda'u bara. Raachuu ati gawwaa miti ni beektaa naan qoosumaaf siin jaare. Ati Deemaa araada. girri jennee. Ilaa isaan maal akka jedhu laal. Deemaa girri jennee maakii dhiifama gaafachiisnaa. Eenyu akkana jedhe? Isaan Hima maakii dhiifama gaafachiisa. እንዴት akkamitti akkana kolfisiisu komentuu እግዚአብሔር እኔ ገርመኛል። ባለፈው eenyu galcheeni ድሮግባ fakkaattii naan jedhe dubartii gashee ድሮግባ fakkaattii naan Ni jedhe. beekaa qoosaaf akka hin jiru. Dhiifama dhiifama. Maaliif ani beeku waan tokko yoo qoosar jee dhiifama qabu akka badiitti fudhadha. So an nama hedduu kabaja. Wallaahi nama kana ni kabaja si garee. Garuu nama sodaadhuun hin kabaja nama sababumaafi. Anaan na sodaachuus na kabajuuf qabda ishee. Sin sodaadhu sin kabaja malee. Na sodaattu Sin sodaadhu. qo'e otoo reebamiin turteen darbe rakkoon qaba. Natti miqixaatii kan waan ansi qaxxaabu. Wanni ajoo wal haa gubu. Hin barbaadu. Bob, thank you. Ati maal naa dabta? Waan hin barbaadeen si adaba duraatiin haadha. Fakkeenyaaf Fakkeenya hin jaalladhu ijoollee. Jeneraal galatoomii hundi keessanuu galatooma. Mirgiraaj. Aranaa boss. Keessa. Okay, maakii koo Arsii keessa si bashannansiisuu fedha. Mee dubbadhu please. Okay, Arsii keessa rakkoo miti. Na bashannansiisa. Guyyaan biyya dhufe hin irraanfatu. Na bashannansiisa. Ijoollee maakiin kun yoomuma jaalala bartee laata? Handu. Eenyu akkana jedha? Eenyu akkana jedha? Saabirin koomantii tokko dubbisee. Ati koomantii dila san keessaa maaliif san dubbiste ree? Intini intini dhibee koo naaf hime ka. Naa olee boos thank you abbaate naa jiraadhu haadho. Dhibee koo Keessa natti Oromoon bilisoomtee jette jee. Gaafa Oromoon bilisoomte. Gaafa Oromoon bilisoomte fiqirii beekti. Gaafa Oromoon bilisoomte. Qabsoorra jirti isheen fiqirii baay'ee si beekti. Sirri akkasii akkasin naa beeka. Raachuudha. Ka'eeshi na qaxxa'e yookiin ka'ee qaxxaame maakii qashti. Qoy qoy guuta kan obsi. Qixaatii qo'an isitti moo ammasitti? Hai maal taate ati qoy na obsi mee ati way maal taateeti? Kottu fuudhi gaaga. Ara fuudhi. Hai fuula na kotteessiti fuudhi seensisi. Maal taateeti? Sirra bilbilu jira bara. Maal? Maal barreessi? Si adabuu maaki? Na adabamtaa? Siifin adabama garuu walirra sirraan qaba bara. Kush yookiin immoo na adabi maakii qashti. Sirraan qaba ati okkee maal na adabdame? Ati intini adurree kana qabadhuti adurree kana. Maakii araadaa ta'ii kaa fu'ee Oromoo. Araadaan isa kam islaamii akkamii akkam akkantu barbaaddan? Maakii dhaga'i dhaga'i qixaati. Booda itti himtu booda mari'attu hiriyoota kee faana waa'ee araadummaa. Wayyuu. Kottu baasii. Okay. Tacamaallaqin as jala deemtanii okay. Bulookiin sun godhaan jecha takka isiniin hin jiru. Intin camalaqi. Siin baanu siin baanu warra koomantiin tacamaallaqin yookiin bulookiin isin godhaan jeen. Camalaqi. Siin baanu bar.